Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a eessa jira beektu? Eessa jirra? Har'a baddaa keessa jira joola. Ila ila. Lala. Uffata miiccachuudha inni. Uffata miiccachuu akka baadiyyaatti magaalaadhaa baanee. Kunoo ayyuunii wajjiniin Dadhabdeetta? Eh? Dadhabuudha. Ooyi. Maa silaa natu miiccee du'a uffata. Anatu miica soba. Ila ara waa hundayyuu ofirra kaa'atama sobame. Koo rabbuma. Kunoo akka dadhabne ta'a jirra laala wallaahi. Ila. Kaanee. As goraa laala, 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 baadiyyaa uffata miiccaa laala, baadiyyaa uffata miiccaa laala. Dur dur akkasitti baadiyyaatti uffanni miicama, yaadattu? Akkasitti afamee, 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 asoolamee, goffatamee galama. Das nama jedhagaa. Faaxoochi mee namni yaadattan like tuqaa. Namni baadiyyaa jaallattan, namni akkasitti kattaa buutanii uffatanii dhufanii. Yaa walitti facaafamee, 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 taphatamee, taphatamee. Akkasitti uffatamee caarraa. Baadiyyaa jirra. Yaadattuu faaxoochi warri biyya alaa jirtan? Miiccaa irrattanii guyyaa guutuu sochii ooltan yaadattu? Bareeda miti? Uffata miiccaa baadiyyaa. Kun isaa biraa. Uffata miiccaa irraa, uffata miiccaa irra baadiyyaatti. Kattaatti. Yaa kattaa mulugaa.